ጎፋናቴን ምን አገኘሽ ያልታሰበው ነው የገጠመሽ የዋሁን ሕዝቤን ምን አገኘው السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الشماء حركفون هو رفتو تفكو جنتو تساني موتي سرجرتو نجاك سني حمد لله قالت ربي هو رفتو تفكو جنتو تكيا حرجت سودا والله وانت بايجت سودا نجد دي سي جت سودا إنسان تدوبت تدو فين سنين جدا والله جت سودا wanti gizee amma kana deemaa jiru wanti hunduu jechuudha wallahi wanta baay'ee nama gaddisiisuudhaan isiniin jedha waanuma qalbii namaa gammachiisu social media kanarraan arganii jechuudha bakka takkaayyuu innaa jechuudha ummata goofaa jechuudha wallahi gaddisaanii gadda keenya akka nama tokkootitti jechuudha akka nama tokkootitti anis Itoophiyaa jechuudha Itoophiyaa jechuun Itoophiyaa nuti hundi keenya jechuudha ijoolleen namni Itoophiyaa Oromiyaa maalii gandaan gosaan adda wal qoodun kuni wallahi xuru miti jechuudha nuti hundi keenya jechuu Itoophiyaadha ummata gurraacha jechuudha kanaafu wallahi akka nama tokkootti jechuudha baay'ee natti dhagahamee jira jechuudha baay'ee natti dhagahamee warroonni jechuudha dhageettii qabdan artistoota warroota jechuu TikTok irratti jechuudha beekamaadhaan jechuudha muraasa malee jechuudha dubbataa hin jiranii taa'aniituma geemii ofii taphatu jechuudha nama rakkate kana bira ejjechuun giddeetaa keenya jechuudha namni keenya yoo rakkate wal bira ejjechuun giddeetaa keenya jechuudha wal gargaaruu qabna jechuudha maalifi ana jechuun isaan jechuun dammoo ana jechuudha haati achitti bu'aa jirtu suni wallahi wanta baay'ee nama garramu jechuudha wanta baay'ee illee garaa nama nyaatu nama gaddisiisu nama boojjisu jechuudha ummata goofaa jechuudha wallahi ilmoo daa'ima jechuudha gatanii abbaa fi haadhan irraa du'antu jira jechuu ilmoo daa'ima ji'a 3 akkas jechuudha gatanii irraa du'antu jira jechuudha wallahi ilmoo sun jechuudha raasatti hafte jechuudha boosee namni alaa jechuudha dhagahee akkasitti fuudhan jedhan jechuudha wallahi baay'ee garaa nama nyaata jechuudha ilmooti guddifadha jettee ilmoo fi osoo guddifatin kuni jechuudha rabbuma fudhate waan rabbiiti jechuudha wanta goonuun qabnu warroota firoota isaanii hundaaf jechuudha rabbiin sabriyaa kennu ummata Itoophiyaa hunduma isaatiiyyuu wallahi jechuudha nama zeeginatii Itoophiyaa qabu jechuudha nama ta'ee namaaf yaadu jechuudha nama ta'e qofaaf namuma ta'e qofaaf namaaf yaadu jechuudha hunda isaaniitiiyyuu warra gaddi kun jechuudha itti dhagahame hundaafuu rabbiin sabriyaa kennu wallahi jechuudha baay'ee ulfaata warra du'illee rabbii rahmataa godhuuf jechuudha warra musliima ta'e yoo jiraatan jechuudha rabbii rahmataa godhuuf isiniin jira hordoftoota kabajamtoota kiyya wallahi jechuudha baay'ee gaddee baay'ee natti dhagahame jechuudha keessattuu dammoo warroonni jechuudha social media fayyadamu social mediaan isaanii guddaa jechuudha dhageettii qabu jechuudha taa'anii geemii taphatu jechuudha wallahi haati keenya abbaan keenya jechuudha achi bu'anii jechuudha isaan achi bu'anii keessi jechuudha master habinnati jechuudha wallahi rabbiin jazaa isaa ulaa kaasuun isiniin jedha rabbiin jazaa isaa alaa kaa'uuf jechuudha wallahi jechuudha nama baay'ee gaarii osoo inni mootummaa nu ta'e dasna jira jechuudhaani namummaan rakkata jedhamu tokko jira natti fakkaatu wallahi jechuudha osoo inni mootummaa nu ta'e biyyi nagahaa wajjin jiraata silaa jechuudha wallahi beetan isin jechuudha isan argan jechuudha nama achitti wannuma karaasaa argaa jiru haga bulii torbaa achi taa'ee jechuudha reeffa baataa oolu jechuudha dhugaa rabbii isan argee jechuudha ummata baay'eematu jira ummata bebbeekamuun baay'eematu jira kan duraan jechuudha social media kanarraa qabaatti kan dhiisaa jedhu hara jechuudha achitti argamne jechuudha ilmi namaa gizee rakkoo jechuudha namatti dhufu gizee osoo garuu sargii way yookiin dammoo korsantii way yookiin dammoo tapha yookiin dammoo hin jiraa miti booda sanitti jechuudha wanti wayii achi jiraatee waan nama gammachiisu wayii ta'ee jechuun waan sirbaa waan akkisii waan jechuudha addunyaa tanarratti nama gammachiisu boruuf dammoo ibidda jechuudha nuuf kennu wanta akkasiisan osoo ta'e jechuudha tokkichi nama lafarratti nafu laal kaameraa ofii baattatee achi lukluqaa jechuudha garuu amma jechuudha namni isaaniif awwaatulleen dhabame jechuudha dhugaa rabbii namni achitti jechuudha reeffa barbaadu sun boolla qotu suni inyaatan hin dhuganii jechuudha biyyee haadhu jechuudha biyyee haadhuun hagan ulfaatu jechuudha nama beekutu beeka isaanumaafillee jechuudha warri
warri bebbeekamoon kun himee jechuudha. Isaanumaafuu jechuudha yoo hojii biraa boollallee wajjiniin qotuu baattan nyaatallee ta'u fuudhaa fi dhaqaa inni isiniin jedha wallahi akka nama tokkootitti isinitti dubbadha jechuudha. Inni dammoo jechuudha gargaarsa godhaa fi warra hafee fi jechuudha. Warra fakkeenyaaf amma jechuudha haati fi abbaan irraa duutee ijoollee haftetu jira jechuudha. Nama baay'ee rakkataa jiru waan nyaatan hin qabu waan uffatan hin qaban manni irraa diiggatee maatiin isaanii irraa dhumee wallahi jechuudha rabbiin biraa illee beektan keerii argattanii jechuudha. Nama baay'ee nama rakkate tokko yoo gargaaran rabbiin biraa jechuudha keerii argatanii jechuudha. Namni kamuyyuu wanta addunyaa tanarratti facaasee boru jechuudha ilma haammatu jira jechuudha. Hingirdaada facaasanii caallaa yookiin dammoo qamadii haddana haammachuun hin jiru jechuudha. Waanuma facaase sana haammattaa jechuudha. Kanaafuu nama rakkate kana bira ejjedhaan isiniin jedha. Guruuppiidhaan illee ta'u jechuudha. Ejjedhaati gargaara isiniin jedha warroota hafe jechuudha. Abbaan irraa du'ee haati irraa duutee akkasitti hafan jechuudha. Warroota dadhabaa jira jaarti dadhabduu jira jechuudha. Kanaafuu gargaara bira ejjedhaa isinii jira jedhaanii ilma namaa tokko jechuudha gizee gaddaa bira gizee gaddaa nama bira ejjetanii gizee gaddaa yoo namnu namaaf qorichaa jechuudha gizee rakkootitti namni ilma namaa kanaaf qorichaa jechuudha gizee rakkootitti innaa kanaafu jechuudha wallahi bira ejjedhaa isinii jira jedhaanii gargaaranii waan qabdaniin jechuudha. Kanaafu jechuudha akka ta'u godhaa jechuudha irraan baqatinaa jechuudha nama jajjabeessa nama of wallaalee faatu jira of wallaalee jechuudha sammuun deemee faatu jira jechuudha. Dubartoonni jechuudha abbaan isaanii irraa dhumanii yookiin haati isaanii gosti yookiin firri isaanii namni hundi irraa dhume jechuudha kophaatti hafanii jechuudha akkanuma irraa ta'anii deeman faatu jira jechuudha. Bira ejjedhaati isinii jira nuti obboleewwan keessanii baqqaa jedhaati jajjabeessa jechuudha jajjabeessa isiniin jedha wallahi jechuudha. Baay'ee nama gaddisiisa gaddisaanii gadda keenya rakkoon isaanii rakkoo teenya jechuudha. Ingidihi biyya keessa hin jirru humna hin qabnu isaan bira dhaquu hin dandeenyu jechuudha. Garuu karaa gargaarsaa karaa guruuppiidhaan adda addaa yoo kan jiraatu ta'e wallahi jechuudha ni gargaaran isiniin jedha. Bira ejjennan isiniin jedha. Rakkoon isaan irra ga'e kuni boru jechuudha nurra gahaa jechuudha. Warroonni har'a taphattanii kolfitan kuni jechuudha osoo haadha teenya taate osoo abbaa keenya ta'e maal goona akkam goona jechuudha. Akkanatti kolfina ilkaan keenya ni addaata nullee ijji keenya imimmaan jechuudha. Ijji keenya imimmaan isiniin jedha. Gizee wayii jechuudha micayyoo wayii Wallaggatti jechuudha haadhaaf abbaan ishee irraa du'anii ishiin garuu jechuudha maarbaatii haadha maarbaatii laaxamaa qabachuudhaaf jechuudha itti fiiddee giddiidhaan irraa qabanii jechuudha. Osoo intalli wajjiniin hojjettu mana keessa jiraachuu baattee duute jechuudha ishiin illee. Inni galee kuni jechuun maatii ofii dhabanii jiraachuurra du'uma sanuyyuu wayyaa jechuudha. Maatii jechuun wallahi jechuudha waan hundaan jireenya keenya bakka namni tokko humna godhateeyyuu jechuudha kan dubbatu kan haasa'uyyuu danda'u jechuudha yoo jechuudha maatii of biraa qabaatedha. Maatii yoo qabaate rakkoon hin jiru jechuudha. Garuu yoo maatiin hin jiraatin bakka dukkanatu sitti bu'aa jechuudha. Dukkana keessayyuu haadha fi abbaa keessan keessayyuu haadha fi abbaa keessan of biraa hin dhabdanii jiraachuun bataam itti kabbaadidha jechuudha. Wallahi warri haadha fi abbaa qabdan haadha fi abbaa keessan umrii dheeraa rabbiin isiniif haa jiraachisu. Balaa akka maleetiin rabbiin addunyaa tanarraa isin jalaa fudhatini wallahi rabbiin hidimee dheertuu haa kennuufin isiniin jedha. Ani osoo danda'ame maatii kiyyaa idimee kiyyarraayyuu qoodetiin kennaa fi garuu rabbiin keenya subhaanahu ta'ala waan akkanaa kana jechuudha akka goonuuf nuuf hin eeyyamne jechuudha. Inna akkasin isiniin jaa hordoftoota kabajamtoota kiyyaa subscribe like share naa godha yaadni kiyya kun yoo isinitti tole jechuudha na deeggaraa isiniin jedha akkana fakkaata jechuudha. Har'a wanti nani qabadhee isiniif dhufe